Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamto ta fi jallata to da bole wonki ye gutu adunya irati argantan naga fayya ke sani jirto jajjabatu afiya jiru jireni da olsesena jalam ergasi te so nan jiru amma te so jira rama alifi undi ke nyu ga macu kaun alhamdulillah kalesa kuma beekamu gootowwan keenya obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee miseensonni isaanii nuuf gadi lakkifamanii jiru. Alhamdulillahi kun gammachuu guddaadha. Hunda keenyayyuu waan gammachiisudha. Gammachuun keenya kunis waan laayyootifaaf salphaatti argame miti. Gammachuu wareegama guddaadhaan yookaafi lubbuu qaqqaalii barattoota keenya, ayyoolii keenya, abbootii keenya akkuma san daa'imman keenya hedduun irratti bakke keessatti jigeetiin bilisummaan kamtu dhiiga yookaaf wareegama malee hin dhuftu. Kana hundi keenyatu ni beekna. Bilisummaan mana keessa taa'anii ittiin aangoo argatan yookaaf ittiin bilisooman yookaaf ittiin argaman tariitii biyyoota addunyaa qaroomte jedhamee daangaa qaqqabde irratti illee hin argamu. Muraasa yoo jiraateedha sun. Kanaaf jechuudha. Biyya yookaaf ardii dukkana yookaaf ardii Afrikaa keessa jiraanne immoo nuti bilisummaa bilisaanii arganna jennee argachuun waan yookaaf yaaduun waan hin amanamnedha. Kanaaf gootoliin keenya yookaaf qeerroon keenya irratti lubbuun isaanii darbee rabbiin lubbuu isaanii kan jenna ta'a godhu. Akkuma san kanneen amma afanii sochii biyya keessatti deemaa jiru hunda lubbuu isaanii caala biyya isaaniitiif saba isaaniitiif dursa kennanii kanneen socho'aa jiranuu rabbiin isaan faanaa jiraatuun jedha. Kanuma wal qabatee har'a kaa'aa waan guddaa tokko eegaatti jirra. Innis ustaazota keenya waggoota afuriif mana sakaallaa yookaan mana hidhaa mana dararaa keessatti rakkoo ciccimaan irra qaqqabaa jiru ustaaz Ahmadiin Jabal dabalatee heddura hedduun mana hidhaa keessatti hidhamanii jiru. Dhimmi kunis bahitii isaanii dhaga'u irraa qabee hunda keenya akka gammachiisaa jiru ni beekna. Kan irratti hojjetamaa jirus kan waggoota hedduudhaaf. Ana dabalatee jechuudha ofii kiyyaaf yoon dhaqee iyyuu baadhee haga danda'u tooruma feesbuuka kanarratti jechuudha iyyaan jira jechuudha gaugni koo danda'e namni tarii lama poostii koo kana yoo arge yoo sheer godhee jedhee qaama ilaallatu bira yoo wanti kun qaqqabee jedhee akka tokko bu'aa buusa kan jedhuun jechuudha ni yaadatti yoo ta'e jedhee waggaa waggaa lama dura jechuudha bara 2016 irra hedduun keessan yeroo karaa keessa dhuftanitti kolfaa turtanti jirtu waan akka saanjaa wayii qabadhee. Morma yeroo Ahmadiin ajjeefamuuf jedhamu jechuudha. I think emotional ta'eeti waan sana maaliifi waan baay'ee namatti dhaga'amuudha. Waan miira guddaa nama tuquudha. Ustaazni hayyuu biyyaa ta'e hayyuu seenaa ta'e lafa duwwaatti akka salphaatti jechuudha akka du'atiitii isaatti calleeffamee ajjeefamuuf jecha jedhamu yoo dhaga'amu ilma namaa sammuu bilisaan yaadu tokkotti ilma namaa amantii isaa jaallatu kabaju tokko irratti. Hagama akka ulfaataa ta'e hundi keessanitti ni beektu. Yeroo sana onnadhee waan sana akkas mul'isuu nan danda'a jechuudha beektanii. Yeroo sana kanan akkas ta'aa ture wanti kun baay'ee waan natti dhagaameedhaaf jechuudha. Maaliifii hawaasni Jimmaa waan kanarratti maaf hin sochooniidhaaf. Hawaasa Jimmaa jedhee waan sana kan hin dubbachaa ture. Ustaazni keenya kun Jimmaa qofa miti kan ilaallatu. Barnoonni dabarsaa jiru Oromoo hundaaf malee Jimmaa qofaaf jedheetii miti hunduma ilaallata. Garuu yeroo tokko tokko bakki kan jedhamu wahii jira miti naannoo kan jedhamu wahii. Aadaa duudhaa seera isaatiin kan guddatte wahii jechuudha. Naannoo sanarraa maaliif uummanni keenya maaliif socho'ee dammaqee ka'ee dhimma isaa hin dubbanne kan jedhamuun aaree akka sanatti dubbadde jechuudha waan natti jechuudha. Kanaaf waan sanaan wal qabatee saantaa laayiflee. Isnoo? Kanaaf jechuudha wanti yeroo sanarratti deemaa ture kana fakkaataa jechuudha. Kanaaf. Ustaazni keenya kun jechuudha ammas taanaan mana hidhaati sa'aatii muraasa booda ni bahu jedhamee eegama inshaallaa uummata hawaasa naannoo Jimmaarra jiran jechuudha. Oromiyaa guutuu keessatti haala qophii bareeda ta'een ustaazotni kanneen akka Yaasin Nuuruu dabalatee irra guddeessa ustaazotni magaalaa naannoo Qilxootti deemanii simachuudhaaf eeggachaa jiru. Yeroo isaan biyya gahanis
hawaasni keenya naannoo Jimmaa kun akkamitti haala kamiin simachuudhaaf jira kan jedhamuun baay'isee hawwiidhaan eeggaa jira jechuudha. Maalifi ganda dhaloota isaa bakka dhaloota isaatti haala kamiin akkasumatti tanuudha. Yeroo inni hidhamee jedhu baataniif falmii isin dhaggeessifatan tokko hin jiru. Masgidatti yoo duwwaayeen godhamuun jiraateen alatti jechuudha. Yeroo inni bahummoo simannuma isaatiif immoo haala kamiin akkasumatti tanu ani hin beeku wallaahi. Hawaasa naannoo Jimmaarra jiraatanuuf jechuudha. Waan kana irratti dhimmi kun irra guddeessa kan ilaallatu jechuudha. Haala kamiin akka simatanu jechuudha. Kanuma isiniif dhaama. Inshaallah dabalataan ammoo hundi keessaniitu kanneen toora feesbuuka kanarra jirtanu qabsoo kan geggeessaa jiru qeerroo biyya keessaa qofa jettanii of hin ciyyatina. Hojiin isin xixiqqoon poostiin isin daqiiqaatti yeroo yerootti gootanu kamtu isaatu faayidaa guddaa qaba saba keenyaaf jechuudha. Faayidaa guddaa dhiibbaa guddaa qaba. Kanaaf itti gammadaa malee wanti isin itti qaanfattanii yookaan wanti isin gaditti jettan hin jiru. Isin shoora mataa keessanii baachaatee jirtu. Isin dubaraas mana madaamii keessa teessee poostii namni lama sadi godhe yoo sheer goote hojii guddaa hojjette. Inni dhiiraas bakka dalagu irratti kampaniiwwan adda addaa keessas haa ta'u, manneen dhuunfaa keessas haa ta'u, bakkuma argitu ta'ee saba kiyyaaf na ilaallata dhimmi kun na ilaallata jedhee wanta tokko yoo poostii godhe yoo yaada isaa sheer godhe nama waan tokko fayyadu waan ta'eedhaaf hundi keenyatu shoora mataa keenyaa qabna waan ta'eedhaaf waan jajjabeeffamuu qabuudha. Ammas wanti isiniif dhaamu kallattii danda'ame kamiin.